Ba'da al-anbiyaa'i wal mursaliin aduun tun baatee hin dhiine. Irra caalaa irra urgaayaa erga anbiyootaa fi ergamtoota Rabbiitii booda isarratti malee Ibnu Abii Quhaafa Al-Atiiq Abii Bakrin As-Siddiiqi radiyallahu anhu wa ardaa. Maal jedheetiin dubbadha? Maal jedheetiin isa faarsa? Rabbitu isa faarsa. Rabbi sadarkaa isaa fageessa. Laylatun yaquulu Cumar, Umar ibn al-Khattaab wayta dubbatu. Laylatun fi hayaati Abii Bakrin as-Siddiiq halkan Abii Bakrii takkatu halkan maatii jiruu maatii Cumar ibn al-Khattaab caala jedha Umar wayta isa faarsu. Kanaaf wal faarsiti. Akkana gatii walii kenniti jarri sun. Dhugaa Rabbiif jecha wal jaalatan waan ta'eef. Wallaahi jedhe gaafa inni duniyarraa deemu gaafa Abii Bakri Siddiiq dachee duniyaa tana gadi dhiisu gaafa Nabi Muhammadiin biraan ciisu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal qaba osoo rifeensa xiqqoo qoma Abii Bakri Siddiiq irratti margite tahee jedha Umar ibn al-Khattaab. Abii Bakriin baanaa bar. Gabaabsee mee jaalala inni rasuula Rabbiitii qabu. Obbolummaa haqiiqaa lafee har'a Islaama keessaa cabdee haftee Islaamni laaffate. Muslimoonni laafan. Lafee san irraa dubbachuu barbaada har'a. Tilka sawaacidu bil ikhaa. Tilka sawaacidu bil ikhaa. Irreen biyya san bante, irreen shirkii duniyaa kana gubbaa qulqulleessitee toohida duniyaa kana keessa facaafte. Irreen dukkana san addunyaarraa saayixee nuura iimaanaa nuura toohidaatiin dachee duniyaa kana bareechitee tolchite. Bil ikhaa obbolummaadhaan keessa wal qabate irraa miti. Lafti teenna addaan fagaattullee lafee fi hiddaaf kaayyoo teenyatu takka. Jiruun teenya gargar taatullee duumessa takka dhuynee jiraanna. Laa ilaaha illallaatu Chaayinaa fi Awustiraaliyaa walitti hidhe. Ameerikaa fi Awurooppaa walitti hidhe. Itoophiyaa addunyaa kana guutuu walitti hidhe. Khaalidiin Araba keessaa baasee Hamzaa wajji. Suhaybiin Ruumirraa fidee Bilaaliin Habasharraa fidee walitti obboloomse. Lafee takka taasise. Laa ilaaha illallaatu obbolummaa taasise. Min agrabi taariikh seenaa ajaa'ibaa jaalala obbolummaa haqiiqaa ta Abii Bakriif Rasuula Rabbii dubbadha. Obbolummaan jara sanii bahra. Baharun laa saahila lahu bahra daangaa hin qabne. Galaana daangaa hin qabne daarii hin qabne. Dubbadhee keessaan bahu copha taarikaa keessaa min jabiini taariiki kallacha seenaa keessaa waan xiqqoo tokko haa fudhu. Gaafa Rasuulli Rabbii biyya dadhabanii Qureeyshi mataa isaanii cinqitee daa'waa gara geggeeffatanii dhabanii rakkatanii nama itti goran waan qabatan wallaalanii ansi malee hin qabu ilaahi laafina kiyya laalee na gatee namni ati nan gatin gaafa jedhan san gaafa hijraati dubbiin gaafa Madiinaa Almunawwaraatti godaanuuf Makka gad dhiisuuf ka'an dubbiin tun gaafsan argamte. Maali beeytu? Aa'ishatu hima dubbii tana. Dubbii Aa'ishaa fawqa sab'i samaawaat samii torbanii ol irraa Rabbi isii qulqulleesse. Intala Abii Bakrii osoo nuti mana keessa teennu jette gaafa hijiraa. Rasuuli Rabbii lafa wayta oo'aa la wayta gubaansaa namni tokko makka keessa hin sochoone. O'a lafa sanii irraa osoo foon kutanii lafa buusanii waan bilchaatu fakkaata. O'a san keessa deemaa dhufan Rasuuli Rabbi. Duniyaan itti dukkanoofte. Nama isaan nassaru dhaban, nama isaanii tumsu dhaban. Carqii xiqqoo tokko haguuggatanii balbala nu dhadhahan jette Aishaan. Wa Abu Bakr jaalisuun fi beeytihi Abi Bakri mana keessa taa'u jira. Yaa Abi Rasuulli Rabbii dhufan jedheen jetti Aishaan. Rasuula Rabbii homa jabaatte fide har'a. Takkaa yeroo kana isaanii dhufan hin garree. Homa jabaattetu Rasuula Rabbii bira fide, na fide, natti fide. Haadhaaf abbaan kiyya isaanii fidaa haa tahan jedhe Abi Bakri Siddiiqi radiyallahu anhu wa ardaaha. Ol seenan Nabi Muhammad jarjaraati. Hin ariifatan salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi ol seenanii taa'an. Yaa Abaa Bakr, akhrij man cindak, baasi nama mana kana jiru baasi. Wahin sitti himuu barbaada jennaan. Yaa Rasuulallah, innamaa hum ahluk. Jarri kun maatima keeti Aayishaan xiqqoo, Asmaa binti Abi Bakrii maatima keeti rakkoon qabu. Himi jedheen. Itti siqanii Rasuulli Rabbi Abi Bakriin, Yaa Abaa Bakr, faqad udhina lii bilkhuruuji lilhijra. Makkaan gadhiisuu Rabbiin na hayyamee jira jedhan Rasuulli Rabbi. Makkaan gadhiisuu Rabbi na hayyamee godaanuu deema jedhanii Rasuulli Rabbi Abi Bakri. Jennaan Abi Bakri Siddiiq rifate. Way nagatanii deemanii jecha qalbii isaanii keessa rifannaan rifatee Rasuula Rabbiitiin. As-suhbaa yaa Rasuulallah. As-suhbaa yaa Rasuulallah. Anillee kaa yaa Rasuulallah isinii wajji deema kaadhin. Anillee isinii wajji. أخطر وأجمل رحلة في التاريخ الإنسانية. Taariika addunyaa tana keessa mudate keessa adeemsa ajaa'ibaa godaansa raajii seenaa takkaa osoo mallaqaan bitaniillee nam tokko argachuu hin dandeenye ka Rabbiin qofti nama badhaasu. Nabi Muhammadii wajji adeemsa takkaa rasuula Rabbii hin mudatin tana keessa galuudhaaf as-suhbaa yaa Rasuulallah. Yaa Rasuulallah anillee isinit dabalama ka imala kana keessatti jedheen rasuula Rabbiiti. Jennaan na'am eeti jedheen rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Fabaka Abu Bakr. Rasuulli Rabbi ee na wajjin deemta rakkoon qabu jennaan Abi Bakr Siddiiq boohe. Imimmaan gad naqe jetti Aishaan. Wallaahi takka argeen beeku an nama gammachurraa boohu Abi Bakriin malee jette. Akkas taanaan yaa Rasuulallah jedheen. Yaabbii lama qopheessee jira. Lamaan tana keessaa tasii taate filadhu yaa Nabiyyallah. Yaa Nabiyyallah. Jibriil immoo wahii fidee dhufe. Galgala kana yaa Muhammad mana kee ka duraan raftu san firaasha duraan irra ciiftu san hin bulin. Qureeyshi sirratti mari'attee si rukutuu heddi har'a si ajjeesuu deemti jennaan. Rasuulli Rabbii bakka isaa bakka ofii Ali ibn Abi Xaalib mucaa xiqqaa waggaa 9ti wayta san isa bakka buufatanii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Halkan dhukatanii bayan. Qureeyshi mana marsitee osoo isaan ciif jarri ciiftu biyyee lafaa hammaaranii itti faffacaasanii irra tarkaanfatanii deeman jarri hin rafti. Rasuula Rabbii ajjeesuu dhufanii gosa hundarraa dargaggeessa waamanii martu osoo karra jala ciiftu Abii Jahli Abii Lahab la'natullaahi alayhim osoo jarri ciciiftu irra tarkaanfatanii deeman Rasuuli Rabbii. Dubbiin dubbii hijraatii hin baayan halkan. Asmaa bint Abi Bakrii sabbata qabdu bakka lamatti addaan baaftee afaan dhugaatii fi nyaataa hiiteef haadha sabbata lammaa jedhamti Asmaa bint Abi Bakrii. Gaala lamaan yaabbatanii Madiinaa yoo garana taate Rasuuli Rabbii fi Abi Bakri kallattii jijjiiruuf akka faana isaanii dhooytee addunyaan isaan hin garreef gara gaara Thawrii goran. Gaara Thawr gaara dheeraadha. Gaara san keessa goda xiqqoo takka jira. Akka waan achi dura beekaniiti Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhufaniitiin gaara Thawrii kana seenuudhaaf wayita dhihaatan. Raajitu jira immoo osoo deemaa jiran karaa kana. Waan isin ajaa'ibu Abii Bakr Siddiiq wayita kaan duuba, wayita kaan dura, wayita kaan bitaa mirga. Asii achi fiiga Rasuula Rabbii irra osoo Rasuulli deemaa jiran. Maali yaa Abaa Bakri amala kan amma dura sirraan garre maal taate jedheen Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa ergamaa Rabbii yaa Rasuulallah duuba kanaan yoo waa sit dhufan osoo si biran geenne na haa dhahu. Dura kanaanis way waa itti dhufanii laata jedheetiin si dura gora bitaa mirga keellee kanaaf naannaha jedheen. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi wa radiyallahu an Abi Bakrin as-Siddiq الرجل العظيم الجبل رضي الله عنه وأرضاه. Dhufaniitiin gaara Thawrii bira kalaahan. Goda seenuudhaaf wayita dhihaatan yaa Rasuulallah isin achuma turaa natu seenee laala jedhee Abii Bakr fardarraa gaararraa bu'eeti seene. Yoo inni seenu gonni akka jiru jira. Raammoon gargaraa keessa jirti kana haxaahee qulqulleessee fakasahahu tolchee miidhaysee boolla tokko qaawwa xiqqoo tokko arge carqii ofii ofirraa gad tarsaasee qaawwa kanaan cufe. Qaawwa lama ammoo waan cufuun dhabee miila isaa lamaaniin itti achi cufee seenaa homaan jiran yaa Rasuulallaahi jedheen. Ol seenan Nabi Muhammad irra caalaan ilma namaa ol seenanii taa'an. Hirribni waan itti jiruuf dadhabbii waan qabaniif akkuma ol seenaniin. Gudeeda Abii Bakri Siddiiqii kanarra ciisan Rasuulli Rabbii. Miilli Abii Bakrii lamaan boolla goda keessa jirtu san gara alaatiin as baaftu cuftee taa'u jirti. Lafti gammoojjii, bineensota jira, jawwe jira, bofatu jira. Nabi Muhammad asirra ciisu jiran. Rafan fidaahu abii wa ummi rafan salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Miilli Abii Bakrii goda cuftee osoo jirtu alarraan bofni tokko dhufee faladagahu iddi Abii Bakrii. Bofti nama idda jechuun sammuu namaatti. Sammuma namaattuu maal fakkaata abbaa idde sanii miti. Rasuula Rabbiitu irra jira irra caalaa khalqiitu jilba yookiin gudeeda isaarra ciisu jira. Kaasuudhaaf Nabi Muhammadiin isaan irribaa dammeessuuf itti ulfaate. Itti ulfaate. Bofti idde kun jismii isaa hargufe summiin ol seene jismii isaa guutuu qabe. Akka tahu dhabee akkasuma ciniinnatee Nabi Muhammad rafuu jiran imimmaan ija isaa keessaa gadi harca'e. Imimmaan isa keessaa gad yaa'u Nabi Muhammad irratti gadi roobe. Osoo inni waa tokko hin socho'in imimmaan Abi Bakrii oo'aan kun oo'a summii sanirraa ka isa oo'ise irraa gad jige Rasuula Rabbii boqoo isaanirratti gadi jige. Rasuuli Rabbii hirribaa utaalan maal taate na jalaa jedhanii Rasuuli Rabbii. Yaa Rasuulallah, yaa Rasuulallah, hin iddame summiin na nyaate. Bofatu na nyaate yaa Rasuulallah jedhe. Rasuulli achuma as fuudhanii miila isaa kaasanii hancufa isaanii ta qorsaaf kiniinii dawaa fi qorsa duniyaa keessa jirtu baalaa fi muka jedhan kana guutuu tartu itti biifar Nabi Muhammad wayta san fayya jedhe Abi Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.